Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftootaaf kabajamtoota keenya baga jiraattan. Wanti isinii qabadhee dhufe ajjii fi abdiin paaspoortii kiyya na jalaa dhoksanii akkasitti na boochisaa turan immoo harka kiyya irraa kaffalachuuf dhufee jira. Inni piraankichaas maali yoo jettan iidaa guyyaa 2-3 hojiirra ture. Boqonnaa naaf hin kennine. Amma immoo boqonnaa naaf kennitee jirti madaamiin kiyya. Ajjiin amma mana hin jiru yeroo inni dhufutti kaameeraa kiyya dhoksadhee yeroo inni dhufe madaamiin kiyya naa bilbiltee baatee 5 boqonnaa fudhadhu waan dubaa hin deemanaan jettee aane. Baatee 5 mana taa inni dalagaa biraas sii barbaadanaan jedhamo waan inni jedhu walumaan laallaa amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofan affeerraa keenya. Madaamiin kiyyallee baatee 5 boqonnaa naaf hin kennine madaamiin kiyyas hin tokko iyyuu hin deemtu. Ani boru ganama dalagaatti deebi'a ajjiidhuma piraankii godha je'enni otuma piraankiin godhiin dalagaatti hin deebi'u je'enni akkuma abdii faana na boochisan annis isa boochisa kakoorraa kan faladha je'ee yaanni kun naa dhufe. Yaanni kun naa dhufnaa maaliif ajjiirratti piraankiin hojjenne yaadee amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofan afurii. Yeroo inni dhufutti kaameeraa kiyya dhoksadhee isa eegaa warri mana keenyaaf maatiin taane maatii nuuf ta'a sheer laayik nuuf godhaa nu jajjabeessa amma dhuma sagantaa keenyatti nu wajjin hin turan afurii keenya. Hordoftootaaf kabajamtoota keenyaa amma isaatiin achi dhufu ga'ee jira. Amma achi dhufaa jira amma dabalee hin ture. Kanaaf amma dhufuma sagantaa keenyatti nuuf dhufa waan achi naan jiru walumaan ilaalla. Dargaggoon qabdu. Boqonnaa irra hin jiraanne. Si jalaa ka'u moo ka? Yaa kiyoo hiiku. Maal? Naskii waa laalu. Maal laal? Kenni waa laalu hin waa laalu. Maal laal? Eenyu faana asaba jiru. Iskengaame. Maal ati kun baay'ee qabdee ama kee laale? Kalaasa iskengaame ati maal hin nyaadhu ati? Ayyaa. Qoye tole siif hin kenna. Ajji. Ajji. Madaamiin kiyya manaa dawaltee turte. Naafasii turte. Maal gochu? Boqonnaa dhumate kan saniif ishee dabalatee jira. Saniif hin miti. Boqonnaa dabalatee naa kennite. Boqonnaa dabalatee naa kennite? Boqonnaa maali? Boqonnaa maali? Boqonnaa maali namaa kenname? Guyyaa sadii boqonnaa sadii siin jettee bittee beekaa jiru. Sadii nagaa yeroo yaaddate. Sadii nagaa. Akkasii walii galtu akka maal beekama si wanta an jiraatan illee uummataa keessatti wal beeku. Amma madaamiin kiyya naa dabalatee turte achiin boqonnaa fudhadhu baate shanii fi naan jette. Baatii shanii fi? Akka. Ishiin Dubaayi deemuuf jirti. Baatii shan boqonnaa fudhoo yaani feef. Mina boqonnaa fudhadhu amma dhufutti naan jette. Baatii shan guutuu moo? Baatii shan guutuu maal akkam boqonnaa fudhadhu amma feetu moo? Telefoona dhiisi na dhaggeeffadhu. Yeroo ati sii kafalti? Maal taa'ani namaa kaffaluu neesseera. Duuba akka sii kafalti baatii shan guutuu ishiin Dubaayi kutte ati akkam feeddare? Boqonnaa fudhadhu akka. Baatii shan guutuu moo? Baatii shan guutuu baatiin shan guddaadha. Baay'ee biyyaa hunda kanan ta'uu eeguu jira. Maal akkam boqonnaa fudhadhuun feetu maal? Ilaa an feetu miti garuu baatii shan guutuu maal akkam sii kabalteessa. Baatii shan dhiisi waggaa illee taa'ee rakkoon qabu. Garuu kan siin kabale baatii shan guutuu akkamitti mana teenya? Otoo hojjatiin akkamitti naa kan faltaa ji'a tumtuu yaaddu? Akkamitti taa'aa maan jennee akkamitti baatii shan guutuu akkamitti anamoo dalaga biraa seenamoo maa jettee gaafatu? Akkamitti boqonnaa fudhadhu naan jettan argadhee moo dhagaan ishiin gaafatu? Argadhee waan dhabeen duuba baatii shan guutuu suusii gahuun akka miti ta'a. Aadi maal rakkoo qabu baatii shan? Barki raamaraa jiraa maarri jiraa waa meeqa jiraa. Aadi dalagaa seenii barbaadi seenii. Baatii shan boqonnaa fudhadhu.
dalagaan dura yaa malee ambar dalagaa jibbiitu yoo jaaltu laa ilaa illallah ati sanamaan nuquutti seeta guyyaa hunda dalagaan alaan argama ari akka salphaatti dalagaan alaa akka salphaatti argama yoo namittiin akbaati shanii hin fiyaa gajiin deemtu dalagaa kana barbaachi keessa gara alaa maalee dalagaan alaa malee haa kan dheeraa illee akkasuma malaan sirba tokkoo yoo malee kan dheeraa illee akkasuma malaana eessa argite minatti anuma dalagaa alaa fiite amma dallaala dawalee yoo fiite halkan kan seenuu dandeessaati. Anis akkasuma yoo feete dallaalaatti dawwalee seenuu dandeessu. Dalagaan dhiiraa kan biyya kana dallaalaan seenuu? Een seenuu. Wallaan seenuu. Nkakkatiin. Wallaan kadha. Biyya kana dallaalaan dalagaan dhiiraa kan dallaalaan jiru. Dalagaan dhiiraa innu hin jiru kan jirullee ati namarraan malee dallaalli dalagaa dhiiraa siin barbaadu. Kan dubartii immoo dallaalli mana dalagaa nama nagaashu. Summaatu hin feene maaliif maal jira? Akkanas ani hin feene maaliif beektu? Maaliif beektu? Asii yaa guddaa. Ati waan hundaafuu Nacha dallaa asii dabalee akka dalagaa si horatu gochuun dirqama. Ani hin fedhu dalagaa seenuu boqonnaa fudhachuuf. Akkamitti fedhi yaaltu? Hin fedhu kalaas boqonnaa fudhachuuf fedha. Ani nama ami boqonnaa inni barbaachisa. Boqonnaa guyyaa sadii waqtii fedhamu inni biraamaan? Guyyuma sadii moo? Duuba akka mee kana booda mee akka namitti hin baatishanii fi dubaa deemtu akkamitti beektu duuba? Ani sama isheen dhuftitti boqonnaa fudhachuuf. Ati yoo barbaadde moo dalagaa barbaaddadhu? Ani illee hin barbaada. Ani illee inshaallah barbaadamu jiraan dalagaa harkaan hin buunee malee bara. Akkasiif dallaalaan maallaqa xiqqoo itti kennuun dallaalaa akka boruma dalagaa as baasuun goone akka namatti hin deebituuf baatu sanii illee dalagaati akkasiif inshaallaa nu argata dalaga akkana maal caaltu hin miidhu naal mana kana keessa nu baasa caaltu maal ta'e. Kalaan sana boqonnaa nan barbaachisu jechuudha. Sin barbaachisu miti baatii guyyaa sadii boqotti miidhu maa waan bira barbaadu. Baatii shaniif manuma taa'aa jiru ani boqonnaan barbaade boqonnaan barbaade. Caaltu dhagaye. Akkaan baatii shan kana guutuu yoo lafa ta'etti uumama dura lafaa qabdu birrima dura lafaa qabnu dhumata malee galii waan hin jirreef waan akka faayidaan qabu. Yoo ammoo lafa ta'ennee isiin sun dhumatte bor rakkoo guddaa nu mudata. Ambar rakkadhee malee jaaladhee dalagaa ta'an jiru jaallatu. Kanaafu baatii takka taa'iiti. Erga jette baay'ee takka taa'i yookaan ammoo baatii amma boruma yookaan iftaan dalagaa barbaadnee seentee tuma baatii lama dalagde. Baatii sadii kala lama walii ansee dalagdee baatii lama dalagdee booda akkasii namatti dhuftu hin nyaanne. Ani hin fedhu achi hin fedhu dalagaa seenuu hin fedhu boqonnuma fudhachuu fedhan baatii shan boqonnaa fudhachuu fedhan madaalaan kiyya dhuftutti dalagaan seenu. Akkam taata? Akkam taata? Manuma taa boqonnaa fudhan. Kee mana manaa waldachaanii mana wajjin akkam taana booda jaaltu? Birri gara fidduu sitti beekaa. Eessa fedha birri? Waan hunda waan inni dura hojjetu hunda. Eessaa fidaa siin jedha bara birrii eessaa fidaa siin jedha waan bira dhiisi birrii. Gara guddaa nan galchu ani birrii qofa fedha. Keef siin galchu. Hojjettee fiddee akka barbaadde taate fiddee nan galchu. Akkuma nana fiduutti fidda dalagdee. Ani akkamittiin fida? Yaa keemma pogaantaa kijibaan nurra dhiisiiti. Kalaasii nurra dhaabachuutti. Masseenaan jiru. Akkam boqonnaan kijibaa? Itti qoolleen qaamatti yoo kanas bitu. Maaltu na qaaneffachiisaa yeroo ciisaa ooltu amata meeqa akka yeroo ciisaa ooltu qaaneffatte ani baate shan qofa dirqamatu nuyi jiraachisuu qabdi. Maal isii jiraachisa foon kee kuttee jiraachisa? Foon kee kuttee nan jiraachisi hojjedhu na jiraachisa. Maal hojjedhu hojii asfiite koo hojjedhu? Hojiin guutee jira gadi bahee hojjedhu. Asfiidaa ka guutisan mee nagarsi eessa iddoo kam maal keessa? Dhiirri biyya kana keessa jiru hundu akkamitti dalagee jiraata mee ati isaaniin adda? Namanitti faarsiin kakaalatu hundi biraa maal? Akkamitti nama nutti hin faarsin ati isaan inni addaa? Kalaas jarri riskii ofii nyaataran ayi illee riskii nyaata jiru maal taasisa jiraata? Boqonnaan barbaadan siin jedhama. Guyyaa sadii mara ooltu kana ciqiciqii of galte jira. Ati guyyaa sadiitti na dadhabde guyyaa sadiitti na dadhabde ganaan baate shan ta'a. Na dadhabde anas dubbisi dhufe. Si abbaara mana seenaan qaara ussee miila warra keessa hojjetu wal dubbeen eegalte dubbeen ana eegale. Dalagaan seenaa siin jedhe malee dubbiin siin eegale. Dalagaa eessa seena? Meeshaa dalagaan kasee? Akkuma gooddanyoonni kee seenanii hojjetanitti asii seenii hojjetu. Riskii jaraan nyaatu jee riskii haa nyaatan. Waa rabbi naara. Riskii kee nyaatan hin jenne. Kalaas ani waa rabbi naara naara zagamalee yaa'anii akkam? Teessetu masii irra sagaree dhabde. Akkam ta'e utaaleeti? Hojjetteetu. Ambar hojii hojjetu sanaa miti siin jedhaara. Akkuma gooddanyoota kee gadi bahee barbaadde dhugaachi. Bukan
boqonnaa gosiin taanee fakkaata. Boqonnaa naa ta'ee jira. Summaaf mana taa'uun gosiin. Maa qanyiftanii maa onyaa ta'ee qabannaa. Anuuf hin nyaanne maajjii sitti moo jira. Maa natti mitisa. Baatee shan boqonnaa fudhadha siin jechuu jira. Hin fudhattu baatee shan boqonnaa. Hin fudhattu. Ee boqonnaa dalaga deebi. Walla eessatti hin deebi adeemtu madaamin kee. Dalagaa biraa seentu. Hin seenu dalagaa biraa. Bakka biraa hin seenu. Baatee shan mulumaan mataa jaalattee jibbite. Arra dibbee addaa naan jettee. Eessatti dhufe mana kanaa irratti? Namni tokko dhufu. Namni tokko dhufu. Maali dubbii duraa haasofu eessaan akka ta'e haasofu jiru ta'ee. Maali sitti haasaa eessatti moo hin jirame. Maali boqonnaa itti dhufan. Boqonnaa fudhadhaa eessatti moo jira. Waan biraa siin jaayira. Ajaa'iba qabdaa yaaru. Anama cinqaa atama ooftu kana danda'uuti. Tilmaan hin jiru organama dalga deebi. Ani kana siin jiru ajji. Maali naan jira waata kanaan hin jiru. Ani ilmaan qabu. Waata kanaan hin jiru maali? Ilmoon fedhu yette. Dalagaan dalagudha. Akkamuma si godhamesi. Osoo ilmoo qabaadhee illee itti dadhabee hojjatee haa tole. Amma maaluma jedhan dadhabameen. Caaltu bara ilmoo namni ilmoodhaan bara waa yoo harka qabaate ilmoodhaan yoo waa wayii harka qabaatan. Amma ani ibateen kun yoo ilmoo dhaluu nuun dhiibne bara. Namni waa harkaa qabaatee jiru bareedduu wayii keessatti yookaan biyyattuu yookaan asittuu waa wayii harka qabaatee malee akkanumaan booda. Rakkoo guddaa keessaa kan kunneef malee an jibbeetii ilmoo nanni jibbuun jiru. Jibbeetii miti. Maa rakkoo qaban nama amma keenya ngeenyeen guddifata. Ilmoo tokkotti guddisuu dadhabna. Sina guddisa? Nan guddisa. Nan guddisa. Siyyee si guddisaan jira ilmoo kiyya guddisuu dadhaba. Sina guddisa. Yeroo si guddisa. Abbaa sina guddisa. Rabbi na guddisa. Galata nama hin balleessine. Amma kanaafuu waa hundaa mucaatu waan tamaa wanni hundu mariin ta'a. Waa hunda marii maan goona. Boorganaa dalaga deebiiti. Deebi'u an dalagaa. Akkam taatee? Baatii shan boqonnaa fudhadha. Nama baatii shan akkanatti lafataa wayiitu ilmoo dhala barbaada? Waggaa lama guutuu guyyaa tokko itti otoo dalagaa irraan oliin hojjechaa ture. Amma immoo ilmoo dhala waan barbaaduuf boqonnaa na barbaachisa. Kanaafuu baatii shan muluu boqonnaa fudhadha. Ilmoo waan hin dhalu barbaadu. Kanaafuu boqonnaa na barbaachisa boqonnaa na barbaachisa. Ilmoo ta'an malee dhalani? Boqonnaa na barbaachisa. Lafa ta'an malee dhalanii isin jedhaman immoo dalagaa ilmoo dhaluun dhoorkadha jiran isin jedhan. Orkaa miti. Maal beektari? Orkaa miti garuu boqonnaa nama barbaachisa. Ilmoo dhaluu feetaa malee boorganaa dalagaa deebi. Dalagaa deebi. Madaamin kiyyaan jirtuun siin jedha gisee meeqa sitti moojji. Taama ilmoo dhaluu barbaadaa malee boorganaa dalagaa biraa seenii isin jedhama. Dalagaa biraa seenii mari'annee waan jiru hundaa itti waliin mari'annee hojii. Teenni hojii mari'annee waan jiru hunda goona. Mari'ata magaraa baatii shan dalagaa maree taa'ee ilmoo dhalu barbaadaa mari'ata. Maal wanti akkana maal? Ilmoon barree dhufe waa meeqa na barbaachisa. Dubbii tokko haasawuun duratti yaade. Itti yaade kee dubbatte. Itti yaade dubbadhee jira. Dantaatee jiree yaaki? Itti yaade itti birrii nuufti. Kiraa manaaf jinqaa mana maarree mana yaaki nuura dhiisiiti. Hojii biraa qabdu kusaa. Dantaateeti. Boorganama dalagaa yoo namitti illee akka jettu dhugaan deemtee jiraatte amma deemee dhufu dallaa bira. Amma deemee waa inni jedhee. Gurbaan dallaa bira dhaqee amma deemee waa inni naan jedheen bira dhaqee yoo mana arge yoo argine ammoo telefoonaa itti dawwadhee bakka inni jiru gaafadhee itti dhaqee dhufa. Waa hundaaf qophaa'e boorganama dalagaa deemte. Ani baatee shaniif hin seenu siin jedhu. Yaa akka inni seentaa siin jedhu. Hin seentu. Jaalatti sutaa dirqi seenta. Dirqama seentaa. Kiyya murtee keessaa keessaa. Kiraayi manaa fi masaruu ka fidii kun. Wanni fiduu hin jiru nama dallaala bira dhaqee waa hunda jaayisa godhu dhufa yoo namicha mana itti dhaqee yoo akka nama telefoonaa wajjaasee dhufa boorganama seen dalagaa. Ani seenu siin jedhe irratti. Kaabbaa ta'uu danda'a. Hordoftoota akka bajamtoota keenyaa kun hojiiwwan jedha keessanii jirtu yaadachi argitanii jirtu. Wanni hordoftaniif galatuma ulfaadha. Sheer, laayik, gochuu hin dagatiina.